رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه قال المؤلف حفظه الله تعالى في رسالته رفقا أهل السنة بأهل السنة، يبين نصيحته ما قدمه نصيحة لأحد من تأثر بهم الشباب. Tokko warra dargaggeeyyiin sababa isaaniitiin dhiibamtee tarbiyaa baduudhaatti dhiyaattee waa'ee isaanii kana hoggaaniif ibsu akkana jaa jechuudha. Nama tokkoof barreessee jee bar namni san maqaan dhooyne inni yoonii fi Ayyatti fufaa sheekh. Maayikii qabadhaa yeroo na gurbaa sana. Sheekha shabakaa kuchise. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam. Meel Zainal Abidin yookaan Fuad sa'an tariin jedhu. Namni kun odoo quba hin qabne akka namni duduubaan deemu immoo tana seenamu moo ijoollee kee jedhaati. Namni kun ustaazota maaluma tayyaate. Well, I think Akkamiin maakii hanga namarra qaban akkamiin namni taa'ee asii sagalee namarra lollisee hafe. Yaa boota. Adaaba kana yoo hin baranne namni jiraame immoo. Eh wallahi. Namuu nama isaa oliirraa qaruu jira malee bara barsiisota bara namni kun hundi maal ta'e yaafe. Wallahi gurbiin naamusa itti godha. Wanni kanaan dalagu. Maal yoo. Wajjin keenya. Deebi'amee Aywa aywa. Dhufte. Dhaga'e. San qabxii sadaffaarra jirra gaarra akkana jedhan. Ishtahara fi haadihi al-ayyaami, yeroolee boodaa zabana boodaa kana keessatti beekamee jira. Maaltu beekame? Zikrul jarhi wa ta'diili, waa'ee jarhi fi ta'diilaa dubbachuudhaatiitu argame jedhe. Kanaaf beekame hedduu aboluu jarhi ta'diila jarhi ta'diila jechuudha argame. Jarhi jechuun والتعديل خان ammoo sirreessu nama nagayaati, abalu kana abalu kana jedhanii ka isaanii tahe harka dhawanii fi faaruu adda addaa irra kaayanii xiqqaa bare ta'u muftii godhanii sammuu irratti ol baasuudha ta'diil jechuun. Jarhi jechuun ammoo nama isaan hin taane maqaatti baasanii madeessanii waraananii wasakeessanii maqaa isaa mataa xureessanii darbuu jechuu, akka amiixu anna al-adha ani tariiq, wasaka yookiin waan nama dhibu karaa irraa deemsisa akka jedhanitti karaa irraa achi deemsisu. Ishtahara fi haadhihi layyaami, zabanoota boodaa kana yeroolee dhiyoo tanatti ni beekame. Maaltu beekame? Zikrul jarhi watta'diili. Zikrul jarhi, jarhi jechuun waa'ee madeessuudha dubbachuudhaa fi watta'diili sirreessuudha. Abaluu karaarra jira, abaluu karaarra hin jiru, abaluu warra akkanaati, abaluu warra akkasiiti jechuudha heddummaatee jedhe. Ammas walkalaamu fi ba'di ahli sunnati wa ghayrihim, haasawaa beekamee jemma garuma warra ahlu sunnaatii fi kabiraa irratti. خلاص أكيد هيك جنان فلان فلان ضال مضل، فلان مبتدئ، فلان قال كذا، فلان كتب كذا، إيه خبايا وان دخلت هنده. Namni quban qabne as mul'isanii tokko as baasanii waa'ee warra ahlussunnaatiif kabiraatis waa'uma nama haasa'uudhaatiitu hedduu beekamee jira zabana boodaa kana keessatti. Wanashru zaalika san babal'isuu tamsaasuudhaan beekame. Maal eessatti? Fi shabakatil internet, marsaaleetii internetaa keessatti. Marsaaleetii internetaa yeroo jenga tiktookiin koo, feesbuukaan koo, waa hundaanuu kaa peejiilee adda addaa, telegiraama hidhanii, waan adda addaa gurubbii hidhanii, garee tolchanii, tana tanumaan facaasuudhaatiitu heddummaate jedhe. Mimmaa ja'alal as'ilata jedhe, waan gaafii godhee jiru, tatawaaradu ka dhuftu, min ba'di min Awurooppaa wa Amriikaa wa shimaali Ifriiqiyaa jedhe. Gaafiin nutti as roobaa jirti jee bar. Eessarraa gaafiin as dhufti? Awurooppaadhaa fi Amriikaadhaa fi Afrikaa kibbaatii fi kana hundarraa gaafiin as dhufaa jirti jeboo. Afrikaa eegaa kaaba Afrikaadhaa, wa shimaal Ifriiqiyaa guun fi jiru, kaaba Afrikaadhaatii fi wagayriyaa bakka biraatirraa nu dhufti je gaafin. An ba'di man yahsulu jarhuhum minkum, garii nama isin isaan arrabsitaniirraa je, garii nama isin isaan arrabsitanii, xiqqeessitanii, ajiisitanii, isinii fi ومن الشيخ jee dash jelaal, isinii fi sheekni san jee maqaa dhe jechuu, isinii fi sheeka bolu jeeti sheeka dash godhe jechuu maqaa. Ammoo waraqaa san irratti himee fi beek, yeroo kitaaba kanarra godhu dash godhe malee, yeroo sheeticha sun katabu siifi abolu jeetumatti hime jechuu. Amma gaa walii dubbiin kitaabatti as deebinaani sheeka san maqaan dhahini jechuu. Yeroo boodaa kana keessatti hedduu nama arrabsuudhaaf beekame, nama waraanuudhaaf beekame, kaan kuni gaariidhaa, sun badaadha jedhanii namuma kana irratti tuuluudhaaf beekame, yeruma warra ahlussunnaatiif kabiraa haasa'uudhaaf beekame, ammas marsaaleetii intarnetaa keessatti babal'isuudhaaf beekame. Waan gaafiilee gartee karaa Awurooppaatii fi Ameerikaa fi kaaba Afrikaa irraatti illee kan dhuftu, wagayriyaa bakka biraatirraa illee gaafiin dhufti. An ba'di man yahsulu jurhuhum. Ya Allah. Ay, network. Yaa Rabbi, dhoorki nurraa networkii kanaa tanarra. Ilaahi, ilaahi, nuti waa biyya hin qabnu. Networkiin teenya illee kun akkana tattaati. Sagaleen ishee kuttee. Yaaboo, biyya waan jirtu, biyya waan jirru bara. Yaa Zeenal Abidin, biyya jirra seete barra orumatti dhalanne jira nuun jiru. Ee wallah. Arabumaatu. Haa. Eessa gaa'een kun? ومن الشيخ زين رجرة. Ee. Haaya. Waan wanni argine isinumaaf jirtiime? نيرت. عن بعد من يحصل جرحهم bakka jiru sanadha. Akkasi. Waan gaafiin ka dhuftu godhee je. Eessarraa dhufti? An ba'di man yaxsulu jurhuhum. Nama itti duuluun keessan argamu, minkum isinirraa isaanit duuluun argamu. Isaan madeessuun, isaan waraanuun ka argamu. Isiniifi. ومن الشيخ, isinii fi sheeka bolu jeen maqaa dheef jechuu. Sheeka san achirra maqaa dheefi jira waraqaa dhuunfaarta ergeebsan irratti, asirratti immoo maqaan dho'ine beekaa dhiise jechuudha. مع توسع الشيخ, sheekni sanfaan itti ballachuu wajjin hin jechuun gaa maqaan itti guutama. Inni achi guutee jira. Sheekni sanfaan itti ballachuu wajjiniin Fil kalaami haasawuu keessatti, dubbachuu keessatti, fi acraadi bacdil mashaayikhi je. Naamusa eega naamusa garii sheekanii keessatti jechuu, waan isin itti jirtan irraa jechuu, kabajaa garii sheekaniitii fi wa xalabatil ilmi jaabar, warruma ilmii barbaaduuhu, sheekan gurguddaa haa ta'u, xaalibal ilmi illee haa ta'u jechuu, kabaja isaanii kan isin gartee itti duultanirraa gaafin nu dhuftee jirtii je. Fi daakhili wal khaariji, biyya keessaa fi biyya alaatittis akkana laal. Sababa isin isinii fi sheekni san jeen maqaa dheef isinii fi sheeka godhu namarra duultaniif, ulamaa'ii garii garii sheekaniitii fi garii xalabatul ilmiidha, ka bakkuma sheekanii sun hunga hin kan jechuu, ka biyya keessaatii fi ka biyya alaa, fulaanun dal, fulaanun mudil, fulaanun kaza jettanii waan isin irra duultanii fi gaafiin nuu dhiyaattee jirtii jebo. Warri isin irra duultan sun warra akkami je? Alladhiina nafa Allahu bimuhaadaraatihim wa mu'allafaatihim, warra Rabbiin muhaadaraa isaaniitii fi kitaabban isaan kakkaayan itti fayyadee je. Warruma Rabbiin kitaaba isaan barreessanin nama fayyadi kanarra duultan jeen. Warra muhaadaraa isaaniitiin nama fayyadi, namoota muhaadaraa kaasetaa waraabuudhaan waan adda addaa ka biyya keessaa, ka biyya alaa, ka addunyaa tana irratti hedduu xiyyeeffannoo waan kanarra qabu ka isin irratti duultan sababa sanirraa je. Wattahdiiri minhum, karraa baqachiiftan, ammas araada isaanii dubbattanii, naamusa isaanii dubbattanii, abalu jallaadha, abalu kan akkanaati, abalu akkanaati jettanii irraa baqachiiftan je. Isaan sanuu warra Rabbiin itti nama fayyade kataan. Amma yoo ni filaalte, isaan kun xabiyaa isaanii wanni beektuun asiifichittis namni isaan eeggatan namuma hawaasni irraa fayyadamne jiru. Mee jarrabaa gallaala, nama bu'aa wayi taatee buuse tokko duraa nafu jechuudha. Namni duraa hafu namuma hin beekamin duraa hafa. Isaan duraa ba'uudhaaf akkam taata? Wallaalamuudha qabdati. Beekamnaan si eegalan jechuudha. Beekamnaan si eegalan jechuudha. Nama namni nama fayyadi kan waa barreesse, Masrii haa ta'u, Suudii haa ta'u, biyya tana haa ta'u, Qaxar haa jiraatu, bakka biraa haa jiraatu, namuma nama fayyadee wayi taatee islaamummaadhaaf waa dhiyeesse tokko duraan ba'u jechuudha. Haaya. Wamaa tarattaba alaa dhaalika je. Wamaa tarattaba alaa dhaalika, waan san irra dhufe irraa inu gaafatan. Min attahaajuri, waliin ooduurra, waliin dallanu, wattanaafuri, walirraa dheeysuurra. Khalaas, namni duraan wal jaalata, wanni wal jaalalaan jirtu, waliin dallana, waliin dubbisu, harkaa waliin fadhu kana ka. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول مور كما ربي نجا بشروا ولا تنفروا ويسروا ولا تعسروا جاجي. بشروا والقمتشيسادا، ولا تنفروا ولنبقتشيسنادا، ويسروا وللافسادا، ولا تعسروا وللرتنجبيسنادا. Ergamaan ammoo sallallahu alaihi wasallam akkana jaaje. Walmuqti'u min ahli sunnaa, namni dogoggore warra ahlu sunnaa irraa, namni tokko amma fakkeenyaaf ahlu sunnaadha ta'a, ni dogoggora. Yoo dogoggore, dogoggoraan san yuhrasu alaa tashjiicihi fil khayri, dura ni bololamuu qaba, fiiguu qabda, bololuu qabda, jarjaruudhaa barbaachisa isa jeenoomsuu irratti, fil khayri, khayrii keessatti. Namtichuma dogoggore kana ati akkas taate, ati akkas taate jechee dogoggora sanin afaan boorra, maasha Allah, gaayaa boo, Rabbiin sababa keessaniin dargaggootaas deebise, sababa keessaniin kunoo masaajinni ijaarame, sababa keessaniin madarasaan heddummaatte, jazaakumullahu, umrii teessan keessa Rabbi barakaa hambisu, ammallee hamma jirtan kheyriirra Rabbiin isin haa jabeessu, kaatimaa isin haa tolchu jedhameeti, maatambii isa dammeessuudha wajjiniin ammoo alaaqa ta'e dogoggora isaa irratti. Nama tokko gunii fi cimina isaatti himaa dogoggora isaatti himte bar, dogoggorattuun fudhatu bar, barnoota fudhata. Biqalbi rahbin, qalbii bal'oo, qoma bal'oodhaan sirraa qeebala. Yoo neefi ati akkas taate, guyyaa akkasii akkas taate jettee hammuma hamtuu san qofa ka dubbattu taate hoo, Cinaada yookiin qalbii isaa keessa gartee inumaatu maali isa inni maali waan jiru takkaani sababa saniin diigamiinsi nama keessa dhufa. Saniif ikkini jiru. Wal muqti'u dogoggoraan min ahli sunnati ahlu sunnaa irraa ka dogongore yuhrasu bololamuudha qaba. Alaa tasjii isa diinoomsuu irratti ja'a. Isa jajjabeessuu irratti ja'a. Fil kheyri kheyrii keeysatti. Ma'a tanbiihii isa dammeessuudha wajjiniin ammoo alaa khaxa'ii dogoggora isaa san irratti. Awoogaa kun waan akkana akkanaati. Tanallee ni dalaydee jazaakallaahu kheyrani. Ammoo sanfaan sirriidhaa miti jettee dammeessita. Idaa kaana khaxa'uhu waadihan yoo dogoggorri isaa sunuu dirree bife jedhe. Yoo dogoggorri isaa ifa ta'e jechuudha. Bar amma rakkoon jirtu bakka garii dogoggoruma ifa beekuun agartu bar. Tanuma ifi namnummaan raddiidha jee halkanii guyyaa dhaabbatu dogoggora fudhatu yoo taate malee dogoggora adillaadhaan lafa kaayame ni xiqqaataa'u. Dogoggorri kaati dogoggora seetuumi yeroo yoo dogoggorri sun ka ifa bahu ta'e dogoggora san irratti dammeeffama jedhe. Summa laa yunaabatu eegasii duuba hin darbamu jee namni san walaa yuhjaru hin oodamuuni walaa yuhadharu hin baqachiifamu min alistifaadati minuu irraa fayyadamuurra. Abaluu abaluu san jedhanii bar kaayanii kitaaba barreesse tokko keessa gaa tokko akkasii fi akkas jee wulii abaluu san firraa eegaa jedhan. Abaluu abaluu san ammoo abaluu wajjin inni gaaf tokko garree firraa eegaa jedhan. Abaluu abaluu san ammoo gorsa isaa keessa guyyaa tokko akkanaaf akkana jee sheeka keenyaa deemuun oolu inni sheeka keenya qeeqaa. Isa san firraa eegaa jedhan. Abaluu abaluu san ammoo guyyaa tokko kitaaba akkanaa biratti garree namni san akkana jedha. Abaluu abaluu san ammoo takkaa naman dubbanne waa'ee gartee firqaadhaan dubbatu wanni hin dubbanneefuu firqaa san ni jaalataaf akkasii jedha. Kalas. Wulii hammasuma jechuudha. Yuhudaru wanni inni balleessi wanni inni qabu hundinuu guddaa baadhan naqamte jechuudha. Kheyrii meeqa hikmaa meeqa ta rabbiin bira kaaye. Wal muqxi'u dogoggoraan min ahli sunnaarraa yuhrasu bololamuudha qaba alaa tasjiisa jajjabeessuu irratti fil kheyri kheyrii irratti ma'a tanbiihi isa dammeessuudha wajjiniin ammoo alaa khata'i dogoggora isaa irratti idaa kaana khata'uhu yoo dogoggorri isaa sanuu ta'e hin baana waadihan ifa bahaa jedhe summa laa yunaabadu eegasii hin darbamu walaa yuhjaru hin oodamu walaa yuhadharu gartee gaafunoonillee hin baqachiifamu min alistifaadati minuu isarraa fayyadamuurraayi jedhe. وللتلازم الذي بينكم وبين الشيخ جي قدوغا وللتلازم الذي بينكم وبين الشيخ جانبر إيه وللدفين إسني في شيخ نسا ولين قبدني في جتشادة جي الله شيخ زنقا إني مقاد إيه في بيخ وللدفين إسني في شيخ نسا ولين قبدني في جتشادة ونسبة التجريه إليكم وإليه نما وورانون كن غما خيسني في غما ساتي وان إركفمتيف جتشادا وان نمني إسن رابولوف جتشا يجو وان إسن مهمتشا جرنيف جتشا يجو ما أنني أعتقد خنيا دمو أنكم لا توافقونه إسن إسن قدمتنيني يادا في بعد كلامي قري جتشوتا ساخيزتي في الأشخاص نموت الأنفا خيزكا إنيو isin waa akka isaatitti illee arraba hin sablattanii jechuun jira bar. Isin waa akka isaatii mitilleedha. Ammoo namni kukaase abaluu fi abaluun nama arrabsa. Abaluu fi abaluun nama arrabsa jeniiti isin dubbachaa oolanii jedhu. Faqad yuzannu ma'a dhaalika akkasii wajjiniin ni yaadama. Idaafatu maa laysa minkum ilaykum. Wanni gama keessan hin ta'in gama keessanitti hirkifamuu yaadamaa jedhan. Laal isaan kun nama lama Madiinaadha turan isaan san. Jarri lamaan kun warra Madiinaa tana keessatti waan jarhii ta'adiilaa tana eegale jechuuf. Jarhii ta'adiilaa tana eegale. Tokko ammallee achuma jira tokko achii deeme. Wanni jalachi kun nuuf hin jirtu inni nu ishaaraadha godhe. Amma duuba dubbatan sananni isaanuma gala. Dubbatan isaanuma gala isaanuma lamaan kanatti. Ammallee Jammaa arrabsoo amma yooniif isaan gaafattee hogguu dubbattan dubbatan halkanii guyyaa isaan kana maqaa dhawan jechuudha. Isaanuma kana maqaa dhawan. Suni kini jechuudha jiru abbaan kitaabaa walitti talaazumi alladhii beeynakum wa beeyna sheekh walitti dhufeenya isinii fi isheenis walii qabdaniif jecha waani wanni nama arrabsuudhaa kun isinumaa fi isatti hirkifamuuf jecha isinuma lamaan irraa waani dubbiin tun deemaa jirtuuf jecha maa annani yaataqidu kanii yaadummoo annakum laa tuwaafiquunahu isin isan gaxxamtanii fi ba'di kalaamii garii jechoota isaa keessatti filkaas kan namootaan jeewunni akka isaasan namaan hin jettanii faqad yuzannu immoo ni yaadama ma'a dhaalika akkasii wajjiniin idaafata maa laysa minkum ilaykum wanni isin hin ji'in gama keessan hirkifamuudhaan yaadaa jeen jechuu. Walihaadha tanaafuu fa'inna al-amala fiikum abdiiniin isinirraa qabu allaa tushghiluu anfusakum lubbuu keessan hin shaakalina bitajriihi ajeeysuu madeeysuu man hum min ahli sunnaa namuma ahlu sunnaa har'aa ta'e kana kanuma ajeeysuudhaa fi kanuma madeessuudhatti if shaakaluun baddinaadha tanin isinii dhaamu tana jedhe. Wa an yakuuna lakum minhu mawqifun isa sanirraa illee ejjennoo akka qabaattan inda haddii bakka daangaa isaatitti kanas dhaabbu jettanii ni dhaabbatu dhaabbachuu yookiin akka irraa qulqullooytan saahibummaallee akka dhiiftaniin isiniin jaaji'anii bar. Isa sanillee akka irraa ebeeytaniin isinii dhaamaa jechuun jira bara abbaan kitaabaa. Haaya. Hattaa yaslama xalabatul ilmi mee warrummaan ilmii barbaadu kun akka nagiya ba'aniif wagayriihim ka isaan hin ta'inis akka nagiya ba'uuf fi daakhili wal khaariji biyya keessaa fi biyya alatti isaa takka namni hafuura baafatu nama san birraa irraa muramii jechuun jira. Biyya keessaa fi biyya alattis namni takka hafuuruma haa baafatu. Min al-ishtigaali bilqiili wal qaal akkas jedhanii bar akkana jedhanii bar. Min al-ishtigaali bilqiili wal qaal jechuun jettee jetteedha shaakaluurra namni kun akka hafuura baafatuuf jira. Watawaarudu as'ila watawaarudu as'ila gaafiin ni dhufti jechuu yookaan gaafiin dhufu gaafiilee dhuftuu jira. Watawaarudu as'ila gaafiin ni dhufti akkam jetti maa qawlukum fi jarhi fulaanin aw fulaan li fulaanin aw fulaan. Arraba abaluu fi abalu abaluu fi abalu arrabsan sanii maal jettan nuun jechaatuma oolan jedhe. Gaafiin nu cinqite je nu rakkite sheekha uma jedhan je. Jecha abaluu fi abalu abaluu fi abaluun jedhan san akkam jettan jecha san keessa yaadni keessan maali gaafiin akkanuma nuun jetti je. Abaluu fi abaluun kun gaabee kakatti barreessu jiruu fi qaanaa fi qaani. مع أنه لا نسبة بينكم وبين هذا الشخص جي. شيخني إسن جد إسن برا قبنسني في إسن ولنجد تنموجي. مع أنه لا نسبة بينكم أما ولدت الله لم تنجدون كيسني في وبين هذا الشخص قال جسن جدو جي شيخ جسي وجنين قبني إسالة ماني نما الرب سجني ومن الرأي يغنى إسني في isa jidduu wanni wali fidu nisbaa walin qixxaattanii jechu akkami walin qixxaanne fa'antum ma'ruufuuna biljiddi isin jajjabaachuudhaan beekamoodha isin jajjabaachuudhaan beekamoodha fi ta'allumi watta'aliimi baratuu fi barsiisuu keessatti isin jajjabaatoodha isin baratuudhaa fi Ta'allumi baratuudhaa fi barsiisuu keessatti jajjabaatoodha. Kana jechuun gaafa barattanis tattaaffiidha qabdan arrallee ilmii hidhachuu irratti darani nillee barsiisuu irratti daranii jedhanis. Walakum mu'allafaatun naafi'a isin kitaaballee ni qabdanii jedhan ka qopheessitan ka keeysan naafi'a kan nama fayyadu. Waqad tafawwaqtum alaa zumalaa'ikum jee sheekha isaanii dibirni beeka. وقد تفوقتم على زملائكم هريوتا خيسان الرلي دبرتني جرتنسن أيام الدراسة بربرنوتا قافو برتن اللي أنا ديتو اسم بيها خايجون الجلال عبد المحسن العبادين قافا جامعة خيسة برسيسو بربرنوتا رتل خيسة اللي Hiriyyoota keessan isinii bira dabraa jeen isa baane. Walakum mu'allafaatun fil ilmi mufiida. Kitaabban ilmi irra qopheessitanii illee hedduu qabdanii jeen kan nama fayyadu. Amma huwa ammoo inni kasi cinaa qaban kan nama arrabsu sun faan fakaana min awaakhiri zumalaa'ihi booddee shariikan isaa jira jeen. Gaafumaan karaa isuu ni beektaa miti jeen. Booddee shariikan isaa jira. Kan amma inni kana jehuun kun jen darajaa jaami'aadhaa keessa raasib harkate jen raasib. Raasib jechuun irra gadii jechuudha. Ammoo inni wataqdiiruhu jeen gaafa sadarkaan isaa fi najaa'i sadarkaan isaa barnoota keessatti jayyidiin kaayeefii jeen jayyid waraqaa ciree jen gaafas waraqaa cireeti arrattuu malee waa takka quban qabu osoo fi jaami'aa keessa jiruuti kalaas yaa uume jechuu jaami'aa keessatti achi booda bergaa imaama har'aa namni isa tuqe nama rasuula rabbii tuqe beeka jemmaanni. Akkasitti boodarra jayyid kaayeef sadarkaan isaatilleen jayyidii jeen walaysa lahu qadamun fil ilmi je ilmii keessatti illee hirpha gejjabaate san hin qabu jeen ilmii keessatti illee kaa waan akkasitti isa gejjabeessee waan nidhaan qabu jechuu beekumsa keessatti bu'uura hin qabu jeen inni. Haya. Wajullu bidaa'ati irra guddaan meeshaa isaa wanni inni kanname al-ishtigaalu fi araadi nnaasi naamusuma namaati shaagalu khalaas kabaja namaa abalumo inni kan akkanaati inni kan akkanaati inni kan akkanaati khalaas wanni inni jiru kabajuma namaa naamusuma namaa wanni guddaan inni irraa fayyadame kana jechuudha. Wanni hogguunii fi waan inni godhuu fadhe maali nama tokko arrabsuu fadhee waan takka halaaleeffatuu fadhe maal inni warra bidaati jaa wulii. Eega warra bidaa taate wulii maqaa eega warra bidaa ta'uudhatti baasa. Maqaa ahlusunnaatis irraa fudhata akka waan inni kanneefi. Eega waan irraa fudhate booda wulii waan fadhe jaan jechuudha. Saniifi wajullu bidaa'atii irra guddaan meeshaa isaa qabeenya isaa wanni inni qabu al-ishtigaalu fi a'raadi nnaas naamusuma namaa kabajuma namaati shaakalu. Saniifuu jaan walakum fi asxaabi rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam yawma al-hudaybiyyati uswatun yaaboo sahaboota rasuulaatitti hidhachuun isiniif haa jiraattu guyyaa hudaybiyyaadha. Hattaa qaala ba'duun fiimaa ba'du amma gariin isaanichi booda je'utti naadimiina sheenaa haala ta'aniin alaa maa hasala minhum waan isaan irraa argame irra sheenaawanii maal jan yaa ayyuhannaasu ittahimu raaya fiddiini yaa ummata keenya mee yaada keessan takkaahuu mala keessan amantii tana keessatti shakkaadha ee ifitti deebi'aadha akkuma waan jannata dheeyxanii dhuftanii tokkotti if hin yaqqansinaadha laata aniin kun utaala utaala karaarra jiraayi laata burraaqa burraaqa karaarra jiraayi ja'ati if gamaaggamaadha mee if booda deebi'aadha xiinxalaadha mee eessatti maqe laata ja'a if laalaadha ja'a yaa ayyuhannaasu ittahimu raaya fiddiini yaa ayyuhannaasu ittahimu raaya fiddiini akkas ja'an sahaboonni nuyi mee if booda deebi'aadha akkaataan itti jirru kun akkumaayii jechuudhaan if booda deebi'aa itti haama if godha lubbuu fi itti haama godhuun gaariidha bar lubbuun hamtuudhaan nama ajajji waa takka homaa hubarri nafsiisanii if qulqulleessuun gaarii miti jechuudha. وأسأل الله عز وجل رب ورقا كنا تنان نما سني بريسي جيتي ميچو وأسأل الله عز وجل ربين كردا يوفق الجميع هندا وكغتمسي سجي لما يرضيه وان سجالتشيسوف ويرينا الحق حقا حق حق تهون غرسيسه ويوفقنا لاتباعه حق هردفوداف akka rabbiin nu gattamsiisu ويرينا الباطل باطلا باطلاس soba soba tahuu nu garsiise ويوفقنا لاجتنابه akka irraa nu baqachiisu jechuu haqa haqa tahuu si garsiifnaan Irra akka hordoftu si goonaan eega baaxila baaxila tahuu si garsiifnaan akka irraa dheeysitu si goonaan ni'imaa guddoodha jechuu. Innahu samiicun mujiib, Rabbiin dhagayaadha namaa qeebalaadha. Walhamdulillaahi rabbil aalamiin. وصلى الله وسلم وبارك على نبي على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين. فارون ربي عالم ذاتي وصلى الله ربي فارو على انقراسه وسلم نجي الله عبوسه وبارك بركة الله عبوسه على عبده قبل جزارتي ورسوله ارقما إزارتي نبينا نبي خين محمد كته وعلى آله آل ساتي في وصحبه صحبوت سارتي ساجراتو وجه مقدمة لا كتاب رفقا على السنة في على السنة لا اتسينون جنادا أما إيغا خطاب خطبي بود إيغا إيغا خطاب خايبودا yaa'iin maqaa kitaaba kanaa akkamitti kitaabni kun je'anii ololli deemee irra deebi'ee barreesse muqaddimaa eegas irra deebi'ee barreesse san arra fixe insha Allah itti fufnaa barnoota guyyaa biraatis akkasumatti itti fufnaa akka yeroo carraa argannetti fayyadamnee irra guddaa shashaakala faaraa dhufa akka itti oofnu jechuudhaa fi kamisaa fi jimmataa irratti godhinii oofneen isiniin ja'a. Warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. وعليكم وعليكم السلام السلام ورحمة ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iyya. بارك الله فيكم. Akkami nimi hawaami? Sirriitti yaa sheekeen. Akkasi hoggaa jihaadhaan akka gaariitti irraa fahama akka fakkeenyaaf reefummaa obboleessa keenya toofiq yeroo baasu sana akkasin nama gammachiisa akka nama qajeelchuu dandeessa. Qajeello dubbisuudha gaariidha, qajeello qara'uudha gaariidha, akka gaariidha dubbisaadha. Itti shaakala itti shaakala yeroo itti kannaa kitaaba nama jaaru, kitaaba qalbii namaa jaaru, kitaaba diigmaa irraa nama fageessu, kitaaba manhaja ahlusunna wal jamaadha sararee lafa kaa'u jechuudha. Basa irra deemu ayya. جواد بل جواد. السلام عليكم. Alaikum salaam wa rahmatullah. Darsiin addaa xiqqoo sa'aatiin gad jedhee ture yeroo hundaa sa'a kana irratti eegalamoo sa'aatii kam jechuuf beektu nuti baadiyyaa fagoo jirra waan